Jedhee waan baay'ee taa'eera ta'uusaan hin fedhu dhaabucha koo dura. Ni deemta na dhiiftee uma deemta garaan kee jabaatee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi kabajamtoota Kuulaniitu Kuulaniitu baga jiraattan. Roozaa Tuub. Roozaa Tuub. Roozaa Tuub. Kuulanii Tuub. Roozaa Roozaa fi Tuub. Tuub. Roozaa Tuubii fi Kuulanii Kuulanii Tuub ni beeytan saa. Nu beeytanii miidha akkuma beeytanitti kaa nuti akkanuma waliin jirra. Nuti yoo daawwattoota keenya dhibanne qubaman kota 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 daawwattoota kota gara gad deemna. Daawwattoota laal nuti kun jechuu ni beeytaniis. Ni beeytanii. Isiniin himnuus. Maaliif jennaan nuti kun warra yuutuubii irratti kalee wal baratee miti. Dur wal baranne wal beeyna. Dur wal beeynaa, hedduu wal jaalannaa, bikka hunda wal jalaa nafnu. Beeku. Takkaa piraankii kanaa ta'aniitu hin beeknu. Warri Roozaaf Kuulaniin akkuma wal jaalatanitti hojiin deemanii jettanii baay'ee galatoomaa, nu sirri wal jaalannaa. Nuti dhugaan waan wal jaalannu jiruun addaan hin baane yoo du'a taate malee anaaf Kuulaniin akkasi beekaa, jaarsi kennallee tokko. Jaarsa keenya jennaan bika kana waan takkaa yaadadde. Maaliif naafisiin hanqaadhimaa kiyya yeroon isin hin jiru jechuu naafisiin bikka takkatti nama saahibaa akka keenya wal jaalatu yoo harkanne bikka takkatti aruusa godhanne bikka takkatti heerumnaa jechuu jirra isinii galee. Saniifuu malee tokko tokkotti ni heerumna jechuutti Hin jirra. heerumnu. Aruusni keenya saalaan keenya bikka takka. Saniifuu sinamni saahibni San keenya. qofaare Kuulanii wanti hunduu bakka takka. Akkasi wanni hundi bikka takka jechuudha, aruusni keenya bikka takka, duuti teenya bikka takka, inshaallah. Malee nuti Kuulaniif Roozaan addaan bahanii Biyya biyya jiranii. Laa akka wal bira dhufneetiin isin agarsiifne agartanii maa isin. Aywa, akkanatti haala kanaanin kun Roozaa bira dhufee, Roozaan na afeerte, Roozaan na bira dhufuu qabdaa jettee isiin na yaamnaan jechuu isii saaluma dhukkube sana agartanii miti, isiin dhukkubnaan dhufee laaluu dhufe jechuu, baadiyyaa laalee Gargaaruu dhuftee waan isii inni gargaaruuf dhuftee? Laaluu dhufnaan sa'achumaan jechuu yaadni naa dhufe, yaadni akkamiin naa dhufe, akkanatti hin qaadimaa kiyya jeeni baadiyyaa dhaqee akkana akkana yoon isaan godhee hojii yaadni kun naa dhufe, isirra piraankii san dalage jechuudha. Akkana jaalattan gaa, wanni san piraankii akka ta'e beeytanii jirtanii, warreen piraankii ta'uu beeytanis, warreen piraankii ta'uu hin beekanis dhiifama akkanaa gootan. Maaliif jennaan piraankii isin irratti hojjechuu fadeeti miti, garuu gaa maaliin godha, diraamaatti laffaanee waa meeqatti laffaanee gizee Laaluutti hin jiran. Laaluutti hin jirtan. Diraamaan Waan meeqa lafaa piraankii qabna waan ta'eef. Eewa, waan piraankii maal maal jaan kana garuu daftanii laaltan isinitti tola jechuu saniifin piraankii isin godhe malee waan birootii miti. Akka ammaa asirra deebitanii of folchaa jaan isa na of folchaa, dhiifama naa godhaadha. Dhiifama godhaa fi Kuulanii jechuun Kuulanii akkuma beektan hedduu jaalattanii, nama hedduu baay'ee jaalataa. Kuulanii itti yaaddeeti miti. Duraan anuma bira dhufuuf kaatee hedduu waan na Yaadaan naa dhufe dhufe. jechuudha. Booda yaaddi kun dhufee kanas daawwattoota kee piraank. Saatuma yaani. Akkasii hordoftoota gaa, akkuma agartanitti har'allee isin daawwachiisuuf wanta Askarri kennallee numa duubaan deema. Askarri keenya kun Askaroota keenya kuni nu eeganii. Akkasii daawwattoota kiyyaa, Kuulaniin akkana jirti, akkana baadiyyaa daawwachuuf jirti. Garuu amma na biraa deemu deemti. Daawwattoota kiyya, gaafa isin deemte akkam godhachii bee. Amma sanuu wajji taphachuu, wajji kofaluu, wajji haasoo, wajji rafuu, wajji ka'uu, wajji bahuu barree jirra. Yeroo hunda giseen akkasitti na daawwadhaa. Na faana tura isin hin jawsa jechuu. Daawwattoota keenya waliin hedduu turtii gaarii waan hedduu hedduu hojii dabarsinee jirra. Gisee akkasii gaara san daawwannu, gisee maal jennu, isin na faana ture, isin na wajjin na gargaaraa ture jechuudha, kophaa kiyyaa miti. Akkasii gaa har'aan tana yoo har'a ta'u baates boruuf iftaan keessa biraa hin deemu deema. Hangaan biraa deemee gaa isinis ni dhufti, garuu na booda hin turtu. Yoo rabbi jee baay'ee takka turtaame. Baatii mata kakkaa tureetiin dhufa, anillee biyya magaalaa yaaleetiin jira. Kanaaf daawwattoota kiyyaa, anaaf Kuulaniin akkanatti yoo jiruun addaan hin baanu yoo du'a taate malee jennee walii galleetiin jira. Aruusa keenya. Aruusni kennillee tokko. Saahiba akka keenyaa warra wal jaalatu yoo Garuu jiraatu. jaarsallee tokko jennee boodarra wal lolla jennee dhiisnee. Nuti kun akka wal jaalanna jaarsa tokko. Akkasi ka nuti an yoo tokko heerumne illee homaa rakkoo hin qabu jeetiin ture, garuu isiin la tokko Ana tana hinaaffaa guddata. Ni naafti beekte isiin Ana tana jaarsa tokko sheer jaarsa sheeriin faduu tokkumaan fadhaa jette. Ani jaarsi kiyya akka na biraa bakka takka deemuu hin barbaadu. Maaliif ree, bas hin jiraanni dhugumaan hinaaffaa qaba. Jaarsa kiyya wajjin taa'uu barbaada. Ani yoo miskiintittiin tun hin tanii hin naafne tumme ta'u jiraa fuudhuu. Amma daawwattoota kiyya, sobdi malee Kuulanii mattu hinaafaa'u. Kuulanii kan akkuma agartan kanatti hinaafti, hin sobdi garuu. Ni sobdi, wallahi laazima ni naafu, namaan jaaladhu tokkoof moo wallahi ni naafu, wallahi leshin itti kijibaa sila si jamma jaarsa kiyyammaan jaarsa qabaadde yoo kata birooniin fuudha jee haa fuudhu. Haa fuudhu. Haa fuudhu eeyya. Maaliif fuudhu? Haa fuudhu gaa. Ani immoo jaarsi kee fuudhuu miti. Takka bira akka inni dhaabbatu hin fedhu. Laa fuudhuun adiidha. Akka feete ta'i. Ganaana fuudhuu taatullee ganaana fuudhuu deemtullee yoo taate. Ee daawwattoota kiyyaa kuulaniin akkasitti an garuu baay'ee ni naafa. Jaarsi kiyya yoo inni yoo dhugaan kana jaalatu jaarsi kiyya taatu taate akkaan fedhe nattuun bakka san taatuuf natti ta'aaf malee garuu narratti akka inni fuun immoo abdiin qaba inshaallah. Ani immoo jaarsa kiyya ta'uu deemtu haa ta'u, jaarsa kiyya ta'e haa ta'u, haa fuudhu jeetiin jira. Maaliif jennaan inni kun na jaalataa jaartii isaa yoon ta'e, yoon jaartii isaa ta'e yoo na hin jaalanne, yoo immoo na ja'an na quufeetu jaartii biraa fadhaami. Si galee jechuudha. Na quufeetu jaartii biraa fadhaami. Haa fuudhu karaan isaa banaadha yoo na Yoo inni quufee fudhate jedhu akka inni isa wajji san bira dhaqee manuma isaatti taati. Akkasiin jennee hafe wanni na naasawaa jiru maal si galee. Yooniin siin jeen yooniin inni amman jaartii isaati yoo tabiroo fuudhu fedhe bar ana quufeeti ana hin feeneemi geefiitiin tabiroo fuudhaami inni san irratti haa fuudhu. Saniifuu sii galee namni sii galtan isinii galtee jirti. Hoqammee na harka na dhukkube. Akkasii warreen kaanii jiraani. Ani ammootu hin fuudhu kiyya inshaallah hin fuudhu laa. Kan fuudhu. Kiyya hin fuudhu. Kiyya yoo fuudhe isaa fuudhu karaan isaa banaadha. Akkasiin isiniin jaagaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya hedduu takka isin jaalanna hedduu takka isin kabajna hedduu takka mee maal jettaan daawwattoota kee kanaan mee galata isaanii kamii himuu dandeessa galata kee isaanii himiif mee. Daawwattoonni kennamu galata guddaa qaban galata kana kana hin jenne kan himnee hin finne qabanii daawwattoonni keenya daawwattoota kuulanii tuubillee hedduu takkaan galatomaa baay'ee isin jaalanna baay'ee kuulanii hordoftanii bira dhaabbattanii hedduu rifattanii fi hedduu gammaddanii fi Waa waa waa. isin arginee jirra akka isin jaallattan jechuudha. Akkana jaallattan bar wanni nan gaddise kan inni deengata gaddise sana agarte sa'a tokko osoo hin gahin daqiiqaa 30 keessa nama 2000 nama 3000 laale. Innaa bas gammachuu keessa akkasin naa gammattanii akkasin naa jaalachuun keessan hedduu takkanatti tolee jira hedduu na jaalattan hedduu na kabajjan gammachuun teessan gammachuu tiyya Garuu nama akka jedhu beektaa kuulanii nuti akka tasaa yoo booda dhugumaan heerumuu hennellee piraankii ho'i nu se'anii shakkaan. Hoggaa sadiis akka maali beektaa hoggaa sadiis daawwattoota maaliif piraankiin piraankii akara irratti kun immoo heerumni heerumuu waan ta'eef hin shakkitanii maaliif jennaan namni tokko tokko barka isaa piraankii godhaa jirta wanni kun maali baadiyyaa isaatii Itoophiyaan isaa mana goojjoo maal maal jaan beekte saniif warra akkas akkasii waan akkas jechaa jiraniif jecha piraankii maaliif nu seerre akara irra numa heerumna piraankii ogummaa takka. Kanaaf kuulanii yoo heerumni bakka takka heerumna aruuzni kennas bakka takka wanti nu godhannu foonni nu uffannu foonni jaarsi keenya uffatu foonni kurfaa keenya keessatti farashannullee bifni keenya tokkuma akkuma siif kuulanii wal fakkaatanii nuuf himaa isin lamaanii ijooltunniin akkamii obboleeyyanii warra jettanii anaaf kuulaniin obboleeyyanii miidhama. Obboleeyyanii. Abbaa keetii ganda keenya dhufee ture. Abbaa kiyya kanattu ganda keessan dhufe natti fakkaate amma hin gaafanna. Ni gaafanna ni qorannaa qoone. Yaani hedduu takkaan isin galatoomfadha hedduu takkaan isin jaaladha. Maaliif jennaan hedduu takkaan hordoftanii hedduu takka gammachuu tiyyaaf gammachuun teessan gammachuu tiyyaa gammachuun teessan ijee waan isin himeef jecha hedduu naa gammaddanii hedduu takkaan isin jaaladha. Akkasii roozaamee hordoftoota maal jettaan viidiyoo haa finnu gaa viidiyoo. Viidiyoon finnaa baay'ee takka akkuma duraan isin hin jee hedduu takka galatoomaa baay'een isin jaalannaa baay'een isin kabajnaa yoomuu wal malee homaa hin qabnu. Akkasii beektee daawwattoota kiyya. Daawwattoota kiyya baay'een isin jaalannaa baay'een isin kabajnaa hordoftoota kuulanii tuub hordoftoota roozaa tuub hundi keessanuu baay'ee takka isin jaalannaa baay'ee takka isin kabajnaa nu faana turaa piraankiin akkuma itti fufetti jira akkuma itti fufetti jira garuu nu diraamaa isinii dalayna diraamaa laaluu diddanii piraankii laaltanii maaliif akka ta'e hin beekne diraamaa nuti itti laffaanee dheebonnee beeloynee nama meeqa walii qabnee waa meeqa itti baasnee asitti deemnee diraamaa kana gisa dalagaa waan wacii hedduu akka fedhe haa ta'u malee gadi yoo baate namni kun waa suuqa yoo dhaqee bakka nyaataa yoo dhaqee waa nyaataa waa dhugaa mallaqaa bilaashaa miti waa meeqa itti baasnee waan ta'eef. Nama yaalamtee yaamunuu yaani hedduu jabaata nama kana kottu warra siin barbaada itti yaamunuu nama walii qabachuun jechuudha. Diraamaa nuti akkasitti itti laffaanu ilaaltanii piraankii gisee goone garuu waan piraankii kana waan basiixa kana isinitti tolan fakkaate sanumaaf gaa nuti piraankii isiniif hojjechaa jirra jechuudha. Akkasii ammas wanni takka wanni nan daammachuu barbaadu loosa mahtuu dhiifamaa wajjin jechuudha. Wanni takka wanni nan daammachuu barbaadu maal ni beektanii hordoftoota kiyya waan nuti akkanatti itti laffaanee garuu nuti akkanatti itti laffaanee waan taanu kana guutuu jechuudha. Maaliif guurtanii peejii jala gadhiistan? Laa waan akkanaa hin ta'u. TikTok hundarratti gadhiisan. TikTok adii dhiisi TikTok beeksisa daqiiqa takka gadhiisan TikTok mummuranii haa gadhiisan dhiisi dhiisi. Achirra yoo nu ilaaltan nuufis faayidaadha Oromoofis faayidaadha malee garuu isin fuutanii guutuu fuutanii peejii jalatti fuutanii feesbuuka jalatti fuutanii maal jalatti maaliif akkana gabbuustan garuu wallahi hordoftoota maaliif jennaan ani sitti aaree aaraa illee hin dubbadhu maaliif jennaan beekaatuma agartee tolumaan jechuudha. Peejii jalatti amma eedamu yoo miillaalee peejii tokko jalatti seenee diraamaan keenyaa fi wanni piraankiin nuti dalagnu kun guutuun peejii jala jira, feesbuuka jala jira, hedduu takkaan aare jechuudha. Bas aarullee homaa fiduu hin danda'u, yeroo hunda numa dubbannu numa dubbannu waan kana aadiidha akka feetanillee gootan homaa rakkoo hin qabu, ani isin hin lolu kan isinitti tole gabbuusaa. Akkasii gaa telefoonaa nurra dhaabbachuu jira. Telefoonaa nurra dhadhaabbatee nu cinqee akkasii maal jennaan mee? Kalaas daawwattoota kiyyaa, baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabajnaa, nagaa nu tura, viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Like illee godhaa, Hin subscribe. godhina subscribe, hin godhina, hin godhina like illee hin godhina isinin jenna. Kuulallee akkuma isin jette viidiyoo illee akka gadi hin dhiifne waan takka takka fuutanii dhugumaan mee wal kabajnee walaa guddisnu isinin jedha. Daawwattoota kiyyaa, nuti waliin guddisnu Oromoo hin beekna. Peejii gubbaa gadhiisanii, peejii gubbatti waan adda addaa irra barreessanii, peejii gubbaa gadhiisanii, wanni gubbatti maali liivii gubbaa kaa'anii bara. Eewwaa, kanaafuu dhaabuu qabdanii daawwattoota kiyyaa. Baay'een isin jaalannaa, isinillee yookaan akkuma nu beekamtan beekamnuuf haa godhuun keessanillee hin mala. Akka Beekamnu yuutuuba gubbaa yoo nu ilaalanii bara. Ayee, daawwattoota kiyyaa, akkuma isiniin jedhetti yookaan nuuf yaaddanii yookaan ofiifuu yaaddan ta'anii hin mala. Kanaafuu Duba diraamaa nama guutuu fuudhanii. Duba ishee akkamiin goona, duba akkamiin goona, kabajamaan karannaa nama kun nutiin kun waliin loluun ta'u, wal arrabsuun hin ta'u. Lolitti hin jiru. Bara hin beeka bara. Maaliin ittiin jira garuu Osoo gaaf asii- meeqa gaaf meeqa ol baanee haasofni, gaaf meeqa akkana inni haasofni. Dhagaa wallaahi. Yaa gaaf meeqa ol baanee haasoo jirru, wayita ata takkaa fi lama himaa fi jirra. Nuti kun itti laffaanee, itti beelonee, itti dheebonnee, qabbana keessa, qorra keessa deemnee marra waan kana isaa walala itti laffaanee laffaatee ta'e isaan qallaalumatti ta'anii gisee fuudhanii feesbuukaa fi jira gadhiisa. Nuti kun isaan irrafachiisu xiqqisho walii yaaduun gaariidha. Nuti walaa yaadnu isaan walii yaaduu qabna. Daawwattoota kiyya, akka tokko ta'e tokko ta'uu hin qabu, walii beekuu, wal beekuu irra walii beekuu wayyaa jedhanii walaa guddifnu. Dhiifama garuu kaayoo isinitti wanni jennellee yookaan Yoo isin mufachiisinillee dhiifama guddaa isiniin jenna. Dhiifamummaa rakkoo hin qabu. Akkasii an akka kiyyaatti garuu walaa guddisuun wal cinaa dhaabbannu, garuu peejii gubbaa fuutanii nurraa gadi hin dhiisin, hadaraa, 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 osoo hadaraa waan biroo osoo hin taane hadaraa Oromummaa, Oromummaa bichaaf, hadaraa Oromummaa isin haa qabattu Oromoo, hadaraa Oromummaa isin hin jennee jira. Akkasii hanga viidiyoo biraatiin wal deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, baay. Baay.